Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoonni jalatamtoonni taslimatuuf nageenyi koo kan kabaja isiniif haa ta'uun isiniin jedha. Arran tana hiriyaa tiyya wajjin inni iddoo adiiqatti argamna. Salaam isiniin haa jettu achi booda gaafii xiqqoo gaggabaabaa tokko wal gaafannee akkasuma viidiyoo keenya gabaabsina. Warroonni immoo chaayinal kee afaan taatan share subscribe like gochuun hojii keessan haa ta'uun isin jedha. Yalla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam fayyaadhaa jirtu? Nagaa alhamdulillah. Akkamii? Kodoo hiriyaa tiyya afaan ol baraa hiikmaa jedhamti hiriyaa tiyya. Qaaliidha. Iddoo adiiqatti argamna. Arantan immoo isiilee gaafii tokko gaafachuun fedha. Garuu immoo kaameraamaaniin hin jiru. Ofuma kaameraamaaniif if ta'e. Maaliif jennaan isii faana yeroo baay'ee waan hin dhufneef jechuudha. Kanaafuu gaafiilee xiqqoo wayiin gaafadha. Warroonni chaayinala kee faara taatan like, share, subscribe godha. Akkasuma immoo koomentii jalatti gaafii qabdanis haa ta'u hir'inaa fi cimina jiru barreessan isiniin jedha. Yalla gaafis gaafadha waqtii. Ishi ambiyaa keessaa yookaan immoo nabiyoota keessaa ergamaan xumuraa eenyu jedhama? Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam argattee jirti ishii. Arkaanni islaamaa meeqa? 5. Arkaanni imaanaa meeqa? 6. 6. Arkaanni ihsaanaa? 1. 1. Kanumaan gaafachuu fedhe gaafii cimaa ta'e ishii. Ambiyaa keessaa nabiyyoota keessaa alayhi salaam nabii kam nabiin ibidda darbame? Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim alayhi salaam. Akkasiin isiniin jedha kuwaani gaafiilee musliimni kamuu beekudha. Gaafii gabaabduu hiriyaa kee gaafadhe hiriyaa kee wajjin adiiqatti argamnu bubbee jira akkasuma immoo lafti gara galgalaatti deemee jira. Akkasuma immoo hir'ina jiruuf illee dhiifama sababa qilleensaa fi akkasuma immoo lafti illee deemeeru jecha qulqullina kaameraatiif dhiifaman jedha. Asirra kanaaf yommuu yaada addaa yoo qabaatte uummata kiyya yoo jechuu barbaadan immoo yaada addaa kan hin qabu qaba. Mee jedhati. Uummata kanaan yuutuubii kana subscribe gochuudhaan intala kana jajjabeessa. Intala qaxalee Oromoo baay'ee gobazii baay'ee cimtuudha. Gaafii barbaaddan gaafattanii argachuu hin dandeessu. Gaafii kamiyyuu gaafii quraana keessaa kan barbaaddan yoo gaafattan isiniif deebisuu dandeessi. Of course. Guddaan galatoomii obboleettii qaalii fi jaalatamtu akkas isiniin jedha. Amma immoo gaafii tokkoon isin hime jechuun mammaaksa tokko isin hime achi booda mammaaksa booda viidiyoo kee goolaba mammaaksa kana viidiyoo kaameramaan na ta'e ishii zeen. Haaroon tana mammaaksa dur akaakayyuun kee mammaaksa tokkoon isin hima mammaaksa wajjin immoo hiikaa isaa fi maal akka isin jechuu barbaade isin ibsuu barbaade akaakayyuu keetu maal jedhee nama badallee asuma kaayaa jedhu gaariillee asuma kaayaa gaariinis gaafa tokko nama fayyada gadheenis yookaan immoo badaanis gaafa tokko nama fayyada. Sababni amma kan jechuu barbaadeef maalidha? Chaayinaa kee kana guddisi asin jechuu barbaada. Namni badaanis gaafa tokko si fayyada. Jagnis gaafa tokko si fayyada. Badaanis gaafa tokko si fayyada. Gaarinis gaafa tokko si fayyada. Sababni jedheef kana chaayinaa kee like, share, subscribe godha. Haa sirbuu dirqama. Sirbuuf maal jechuun kaayyoo kiyyaa miti. Akkuma isiniin jedhee bakka walaloo wantoota babbareedaa akkasuma immoo hadiisaa fi quraana keessaa waan jiru isiniif hin dhiyeessa. Aqiidaa islaamaa illee yeroo tokko tokko isiniif dhiyeessa. Chaayinala kiyya irra waan biraa waraabuu waan hin barbaanneef chaayinala kiyya kana like, share, subscribe gochuun na guddisa na jajjabeessa. Sagalee mukni tokko ofii mana ni ijaaru. Sagalee yoo isin yoo nam tokko nama rakkate tokko sagalee ta'e sagaleen kee kun kan dhagahamuu danda'u yooni maal ta'e yoon isin na hojjechaa ta'uun isin na jajjabeessan akkasuma nama bira gahee namni kun furmaata argachuu danda'a fakkeenyaaf jechuudha. Kanaaf inni isiniin jedhee chaayinala kiyya na guddisa na jajjabeessa isin jechuu barbaadiyyaa akkumaani. Akka inni jedhe akwaanii fi akwaati akkasuma chaayinaalee kiyya. Like share subscribe godha. Jabeessa otoo hin sirbin otoo hin maraan otoo diliin dalayin dilii irratti ol jabeessuun hin taatu. Kanaafuu waan ka'eeriin waan rabbiin jaalatu qofa dalaguu barbaada. Jiruu addunyaa kana irratti dalagee YouTube chaayinaa irraa maallaqa argachuu caala waan gaarii dalagee ilmaan kiyyaaf illee achi godhee yeroo itti aanu ilmaan kiyya ilaalan waan gaarii dalagee deemita. Namnis ammoo yoo waan tokko waan ilaale waan tokko irraa barata ta'a. Kanaafuu chaayinaalee kiyya naa guddisaa like share subscribe godhaa hiriyoota keessaniif share naa godhaan isiniin jedha. Yaada qabdan immoo komentii jala kaa'adhaa. Komiis ta'eetiif ciminnaa fi dadhabina jiru. Dhageessanii mi? Kanan isiniin jedha kuwaani. Isin jaallanna. Isin jaallanna. Oromoota maraa. Bakka jirtanitti nagaan nu nagaa fi turaa. kee keessa jiraadha. Baay. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.